Maal dhugaa ba'uutti Waaqayyo? Ani waan hin dhugaa ba'uu barbaadu abbaa keenya Yesuus Kiristoos galanni teessoo isaatti haa ga'u. Ana nama du'aa boolla keessaa baase. Ana nama sammuudha darbuu ka'e sammuu na oolche abbaan koo. Ani waan hin dhugaa ba'uu barbaadu aaree hin danda'u cinqatiidhani. Amma galgala xiqqoo aaree ka'ee rafee amma na aarsaa nan aaraa nan boo'aa nan boo'aa oduman boo'uun wallaalee harka koo kana lafaan darbutu nan beeka. Lafaan rukutaa achuma nan wallaale. Amma gurrarraa inni uursaa gurra koo kanarraa si na jedha akka korophiisatitti gurrarraa na iyya. Sammuu koo kana na cicciniinaa na guba. Kanuma keessa na wallaalee hoggaa mijaa'oon koo warshaa bultee dhuftee hoggaa ishiin dhuftu of hin beeku. Takka of hin beeku. Himmee naan jennaan anuma jalaa waachuu dadhabe. Achumaan amma nan argaa mana keessa jaannan laala mana keessa kaattee boochi tajaajila abbabee jedhan tokkotti bilbiltee himmeen toluuf deemti maaliif naa kadhadhu jette. Achumaan duuti mana keenya seenu jedhii too duuti mana keenya seenu jedhee duuti mana keenya seenu jettee mana keessa deemii ililchifee duuti mana keenya seenu jette. Achumaan kanumaan kadhattee fi ishiin naa kadhachiiste ani amma xiqqoo gachiise hoggaa kana xiqqoo hoggaa nu beeku namni du'aan akkanatti na marsee taa'u. Abbaan kiyya hin obboleetti kiyya hin duute asiin harka qabanii na harkisu asiin achi harka qabanii na harkisu takka of hin beeku. Achumaan amma kaanee waldaa si geessaa naan waldaa maaliin na geessi ta'anii kiyya silaa waan hin argu waldaa maaliin na geessi ta'an hin geessini hin jedhe. Achumaan amma rifatteetuma teessee teessee xiqqoo turte mijoon ollaa takka turte si geessinaa beennaa hin jedhan. Beenaa kaamee eega jettanii nan dhaqaana silaa waan hin argu hin jedhe. Kaanii naa fidanii too dhufanii. Nama abjuudhanii doorsisantanii abjuudhaan tan azzarbaadhaa jedhanii achumaan azzarbee asitti dhaabbadhee naa kadhatanii amma gaafa naa kadhatan kana waan anani kophaatti boo'ee waan anani kophaatti boo'ee abbaan ijoollee waan inni hin dhagahu jedhina waan inni hin argu jedhina himata bichaa itti madda inni deebii isinii deebisa inni galmee irratti isinuma isinii qaba deebii bichaa icciitii goosan inni galmee irratti qabee nama kanatti dubbate namni sun immoo sabatti dabarsee saba fuulduratti naa dubbate. Ijoollee waan hin arga icciitii nama. Iyyasuus hin beeka icciitii nama. Ana nama sammuu ta'e sammuu na oolche. Ana nama duuti qophaa'eef ijoollee. Sammuu na oolche abbaa kooti meelillee galata naa galchaa hin jedhani wanni hin gargaaru. Sammuun koo hin jiru of hin beeku nama hin beeku. Nama akkanaa tana waan na booji'ee du'arraa na oolche ijoollee. Kanan jechuu barbaade waaqa kootiif galanni teessoo isaatitti haa ga'u. Yeroo amma dura immoo abjuudhani sirma galgala iyyuu gachiisee irribni odoon hin qabin bulan amma irra hin darbe iyyuu. Akkanatti odoon akkanatti ilaalu lafti naa bari'a. Kana keessatti immoo sa'aatii 8 irratti na dafqisiisa. Laphee na saama. Waan na dafqisiisa sana achumaan sammuu na cicciniina achumaan na dhoowwallaala. Micoon kun kaatee an jirti kun amma naa kadhattee naa sallitee naa sallitee achumaan xiqqoo natti furu. Irribni nan qabu akkanatti ani odoon laaluu bula. Erga guyyaa gaafa sanii dhufee akka sanii 7 sadan irraati warra jirtan hin milkeeffattu garuu. An galgala ciise hoggaan ana lafaa binin jedhu guyyaa qixxee. Of hin beeku. Anan dura akkanatti galmee dubbisaa jiru galmee rakkinaa dubbisaa bulu. Galmee diinaa san na jalaa dhossee abbaan koo har'a kunoo nama galataa na godhe irriiba sanis naa fidee ekeraa san irraa isa adda na baase maraatummaan na oolche abbaa kooti galata naa galchaa hin jedhe wanni jechuu barbaade.